Itoophiyaa kan. Meewuma ijoolleen si gargaarte gaa maamee maaliif jirtaaf si daawwachuudhaaf dhufne akkamii gargaarsi si kanneen bakka gahee moo bakka akkamii hin geenye jechuudhaaf dhufne isin daawwachaa jirra. Mee akkam ijoollee tana mee bifa kamiin eebbifatu yeroo akkam si dhaqqaban mee yeroon isaan itti si gargaaran tun atiif yeroo akkamii mee? Yeroo illee Ramadaana tarakkoon guddoon Ramadaana kana jabaani kana nu furanii rabbi oliin haa deemu nu furanii gammachuu guyyaa isin nuu kennitan gammachuu ajaa'ibaati gallaan illee akkana du'aa igooneef akkasitti ijoolluma hirnaatu Abdu Kariimee Sufiyaan hunda eebbifnee obboleeyyan kee hundallee du'aa igooneef ijoollee hirnaa hunda obboleeyyan teenya ijoollee hirnaa guutuudha gargaarsa kana isin gargaarte ilaa zeeroo anditti ilaa zeeroo anditti nu gargaaraa jiranii rabbiin laal umrii harraa keessaa haa kennu balaan isaan biran gahin du'aa uma goonaaf arramoo nutis mee arraan tana walli dhufneef haawwan keenya ummata keenya deegaa sababa koronaatiin akkam beelooyineef gargaarree amma maali jiran tajettu manarra deemnee daawwachaa jirra kanaaf isin garsiifnee lammada akkasii galatoomaa warreen gargaartan akkasuma makara mana biraa deemu. Haya, du'a uma goonaaf kunoo nuti nu ga'e rabbi isin haa jiraachisu. Amiin amiin. Isaan illee bal'ootti haa baanu.